بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومواله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وردفتوتا داوتوتا خينيا كان فقو في دي هجرتان. إن شاء الله قباب سيتما سوار إيرا ليهن كابو، لكن واقع قباب سيتما إن شاء الله إبساها واسف كنور بعده. Dimma Ubaliyan Kenya, Ustaz Alifi, Ustaz Hamza Jabrif, Sani Wal Kabate Jura. Akasmatina Ubsa Yaro Takame. Naam. يس دوبا قابلين كينيا رب سبحانه وتعالى ولعفين عن الناس والله يحب المحسنين جاء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين أكما بيتا دين الإسلام دين رب سبحانه وتعالى وليف أرى رموتي رب اللين إيفهم أنا ما قلوتي رب اللين سبحانه وتعالى إرنا ما فدبروتي ربي اللي قرآن خيساتي سبو إسين أك ربي إسيني في أرارم وإن جالت تنيجا ربين دبي ربي أك إسيني أرارم يربا الدن ولي في الليل إيفا مقراجا ربي سبحانه وتعالى كنافو أبليا كينيا أستاذ ألينيس أستاذ حمزة جابريس جدو سانتي إفاجي قدان أرقمي تراكي قدابودا قالت ربيتين رحمة ربيتين جدوني ساني أرارني أرقميجرا أو بليان كينيا لمانو حتى جرت ركو جرت ميت دا جرت هندا لك إمساني ربي فجأني وهندا أكلكسا واني ربي رجال جر نمني ربي فجأي وان تكلكس من دان إساء ربي سبحانه وتعالى وان ساني أوليثين ربي بكبوسا وان كان نوف جتش وسونتاني ربي إسان أمي بجتش ركو إسان جدتي أرغنتسان ربي جتشو قف مكا ربي تني إسان كمني أكا جدو إسانت نجيني بو ربي سبحانه وتعالى أرغم سي سجرا من قدوتا كينيا علماء كينيا شيكان كينيا إمامتان كينيا دعاتا كينيا ربي الرهاجالتو دوبا دوبين أوباليان كينيا أران تناك أفاميتي لغا أرارا كانا من قدوني شكوني أرقور أنكون يرو إيراف إرات وجهة تر يرو إيراف يالي قدا تر ويا ربي نلو ما تجي أكوفا في تأمتي وانتوني غري غافين نما غري غري أران تنا إيغا دوبين أسجي سبودا مالف أرارسيتان جي إيه غري نما نو كيكو سني ملا كيكا سن صدر ران كمن غافة چو سني ملا ركو ننجرو لكن واحد دنيا تملي واحد دن دبتن جن وهم دنيا يعني وان حلال هم دنيا تملي وهم دن دبتن والرب سبحانه وتعالى بيخو وان نمني هم دين بيني إفاجين قد ما ترتيس أرار بوسو الأفيالي قد ترتيس guyya sagaleen waraabbiin viidiyoon argamte irraa guyyaa san irraa akkuma gartanii guyya tokko gabbaanee laayivii waa takka hin dabarfanne jechuu maaliif dhimma guddaa hawaasa keessatti argame kana osoo bakkaan hin geenye osoo malee hin goone waa takka illee hin barsiisne kanaafu dubbiin tunii dubbii laayyuutii miti dubbii laaftuudhaan miti bakkaan amma irra taa'u jiru kana yeroo dheeraadhaa fi irraan kaane fakkeenyaaf haa jennu gariin namaa akka waan dubbii tana arra qofa araaraaf lafa wal fuudhannetti fakkaachuu ni mala laa waa hunda gabbaaniin dubbatan kan rasuli rabbii alayhi salaatu wassalaam unsur akhaaka zaaliman aw madluumaa jaa obboleessa keessan kan miidhames kan miidhaa jirus lamaaniifuu tumsi jaa rasuli alayhi salaatu wassalaam yaa rasula rabbii kan miidhee jiru
miidhuu jira akkamitti isaaf tumsinaa jaan. Miidharraa isa akka nama miine miidharraa isa qabdaa jaan. Kan miidhamaa jiru miidhaa jala isa baasta. Kan miidhaa jiru hoo miidhaa akka hin miine ifisa qabda. Rasuulli Rabbi akkas nu hime. Obboleeyyan keenya jidduutti rakkoon argamte wanni tahe waan nuti gartee deebisuu dandeenyu miti. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dandeettii isaatiin waan argame san deebisuu danda'a. Waan san Rabbi subhaanahu wa ta'aala rakkoo isaan jidduu jirtu san fixuullee danda'a, qulqulleessuullee danda'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Waliigalaami. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala rakkoon tun hundinuu itti mokkaramnee jirra. Rakkoon tun rakkoo mokkartii taatee nuti hundaaf dhufte. Kanaafuu mokkartii tana keessaa baanaas keessaa bahuufteenyaas. Wanni hadaraa isin dhaamu immoo garee qabachuu dhabuudha. Miidhamni nama hundaatu miidhama keenya hunda akka ta'e beeka. Miidhamni nama hundaatu Hamzaa Jaabiriis, Alii Sufyaaniis ija mirgaatii fi ija bitaati. Ijjituun gizee miidhamte ijjituun ni boochi. Ijji mirgaa yoo miidhamte ijji bitaa ni boochi. Ijji bitaa yoo miidhamte ijji mirgaa ni boochi. Lamaanuu miidhamni isaanii miidhama keenya hunda akka ta'e beeka. Kan miidheessu obboleessa, kan miidhamessu obboleessa. Kan gubbaa jirus obboleessa, kan jala jirus obboleessa. Kan maddi jirus obboleessa, kan duuba jirus obboleessa. Hundinuu obboleeyyan ta'uu beenee garee qabachuu baanne tifoozoo kaanii kanaa sanii ta'uu dhiisnee waan jidduu isaaniitti nagee buusaa, araara buusaa. Akka manguddoottis, akka sheekotattis, akka hawaasattis, akka obboleeyyanittis. Rakkoon maaliif dhuftee jechuu hin dandeenyu. Argamte eega dhuftee immoo akkatti argamte san maaliif argamte osoo hin taane akkamitti dubbii tana agartee rakkoon tun akka hin babal'anne akka hin guddanne isii tana harta akkatti mala goona jechuu irratti hojjechuun barbaachisa. Kanaafu guyyaa rakkoon tun argamte irra guyya tokkoollee hin rafne nuti. Guyya tokkoollee hin teenye nuti. Guyya tokkoollee akka barbaannuttis hin nyaanne. Akka barbaannuttis bobbaaniitis hin galle. Warrootan maaliif ustan, maaliif waa hin goone jettanii komattan rakkoon argamte tun karaa isiin itti dhumamtuuf yaalii guddaa godhamaa ture. Rakkoo tana dhaabuudhaaf osoo wanni kun hin guddatiin. Osoo isiin ganaa nama 200 bira geessu, osoo isiin ganaa nama 300 bira geessu, wanni hin godhamin hin jiru. Rakkoo tana dhabamsiisuudhaaf, rakkoo tana dhaabuudhaaf. Garuu waan Rabbi jee qofaatu ta'a. Waan Rabbi aniiniin fixuu hin danda'u, atiniin fixuu hin dandeessu, atiniin dhaabaaf dhaabuu hin dandeessu, aniin dhaabaaf dhaabuu hin dandeenyu. Guyyaa Rabbi ni dhumatti jee qofaatu ta'a duuba. Harfii lama gartee kun fayyakuun kun kaafii fi nuuniin Rabbi fixuu danda'a malee anaa fi ati feeneef hin dhumtu. Atis ni feeta, anis ni fedha, isaanis ni fedhan garuu waan Rabbi fedhe qofaatu ta'a. Kanaafuu rakkoon argamte tun rakkoo laayyuudhaa miti, rakkoo laaftuudhaa miti, rakkoo irraa dhukkubsanne. Rakkoo irraa miidhamne yeroo takkan hawwisa. Obboleeyyan koo nu dhibde akka taanu wallaalle akka goonu wallaalle dubbii laayyuun turre dubbii laaftuun turre rakkoon isii taaziyaa keessa turre. Rakkoo keessa turre. Kanaafuu osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wanni kun osoo hin guddatin osoo dhume nutti tola garuu waan Rabbi jee malee hin ta'u. Dhumte amma akkamitti dhumtee fi maaliif dhumtee fi akkasi dhumuu qabdii fi waan jedhamu Rabbii ja'aatiin nurraa cufa. Dhumte
eenyutu badii qabaa fi eenyutu maalii qabaa fi kana uwwisuudhaan kaantu injifatee fi kaantu injifatini kana rabbii ja'ati kana keessaa baha. Rabbii ja'ati kana keessaa baha. Dubbumataa nutti illee hin kaasina maqaa rabbiitiin isin qabadha. Lamaanuu obbaliyyanni. Lamaanuu obbaliyyanni. Lamaanuu obbaliyyanni. Tokko ol qabnee tokko gadi hin qabnu. Tokko as qabnee tokko achi hin qabnu. Namni sadarkaa lubbuullee wal dabarsee jira. Namni lubbuullee wal dabarse akkaataa shari'aan islaamaa itti wal araarsan. Kanaan miti akka kanaa oliin argamee jira shari'aa islaamaa keessatti. Rakkoon gurguddoon argamtee jirti shari'aa islaamaa keessatti. Garuu gaafa rakkoon argamte akkamitti fixnaatu akkamitti argamtee fi maaliif argamtee miti? Argamtee mi akkamitti fixna irratti namni hojjeta malee waan san gaaza irratti kibriita hin naqu. Namni gaaza irratti kibriita hin qabsiisu. Dhumatte eenyutu fixee hin gaafatin? Rabbiitu fixe qofa khalas abbaa waan kana fixeellee nam takkaillee himuun barbaan rabbi qofaatu fixe jarri rabbi qofaaf waliif irra dabarte ilma namaa tokko qofaaf miti rabbi qofaaf dhumatti dubbiin eenyutu balleesse abalutu balleesse abalutu akkas godhe abalutu akkas godhe kanaanin dhumattu rabbi qofaatu fixe dubbii walii haa gallu jarana jalaasiin qoqqotina. Dubbii tana nutti illee kaasina argamte irraa dhukkubsanne irraa miidhamne irraa burjaajooyne irraa rakkanne gara seennuu fi osoo qiyaamaa nutti dhufin qiyaamaa nutti buute dhuga rakkoo argamte laayyuutti ilaaluudhaa miti garuummoo namni jireenya qaba hawaasni guddaan kun masgiddan hawaasni rakkoon. Tuni rakkoo guddoo hawaasa keessatti taatee argamtee jirti. Ajandaa guddaa taatee argamtee jirti. Kanaafuu rabbii ja'aati waan kana lafa nuu kaaya. Isaanillee rabbii ja'anii lafa nuu kaayanii maqaa rabbiitiin isin kadhannaa isinillee lafa nuu kaaya. Warroottan waan kana keessatti daangaa walitti dabartan rabbii ja'aati daangaa walitti dabartan san dhiifama walii godha. Namni wal loluun namni. Rakkoo adda addaa walitti buusuun ni jirti. Duris jirti. Garuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rakkoo tana asitti kan nurraa dhaabe. Asitti kan rabbi nurraa gabaabse. Alhamdulillah jettanii waan kana dhagaarra keessanii cuqqaaltanii haga dandeenyutti rakkoon akkaan akka nutti hin deebine. Rakkoon akkaan akka nutti hin dhufne. Dhugaa taate, kijiba taate. Waan feete taate rakkoon akkana akka nutti hin deebineef waan dandeenyu goonee rabbi haa kadhannu guddaan jara keenya. Rabbi haa kadhannu gara rabbiitillee haa deebinu nuti hundinu wanta kanaa oliitu nu dhufu ta'a yookaan kanaaf kan gammannu taate yoo rakkoo argamte tanaaf kan hin gaddine taate. Rakkoon obbaleeyyan keenya lamaan irrattu argamte miidhama isaanii qofaa miti miidhaa nama tokkoo qofaa miti miidhaa ilmaan keenyaati miidhaa hawaasaati miidhaa sabaa sablamootaati miidhaa amantii islaamaati rakkoon isaanii immoo rakkoon kun hindinuu nuti hundinuu itti gaafatamummaa qabna. Nuti hundinuu itti gaafatamummaa qabna rakkoo isaaniitiif nam tokkotti qubachi qabu hin dandeenyu waan kana gara hundarraa gara araaratti dhiibbaa godhurratti shari'aan ajajji malee waan kana faffacaasuu fi bibittinneesuu fi laayik godhuu fi sheer godhurratti waan kana shari'aan islaamaa nu ajajju argame kanaas qabbaneessu sanis qabbaneessu irratti shari'aan islaamaa nu ajajji gara tokko dhaabbachuu irratti shari'aan islaamaa nu ajajju. Gara tokko deeggaruutti shari'aan islaamaa nu ajajju. Hunda lamaanuu gara rabbiin jaalatu gara rasuulii nu ajajetti rakkoo isaanii fixuurratti shari'aan islaamaa nu ajajji. Kanaafuu argamte rakkoon haga dandeessan rakkoo tana ukkaamsa rakkoo tana dhabamsiisa yaalii godha
lamaanuu firii onnee keenyaati. Ilmaan keessan, obbaliyyan keenya, hiriyoottan keenya, rakkoon arra isaan irratti dhufte tun booruu narratti dhufuu dandeessi beeki. Booruu ilmaan dhaltee lafaa qabdu irratti dhufuu dandeessi beeki. Booruu jaartii teeta manaa qabdu irratti dhufuu dandeessi beeki. Booruu ollaa keeti irratti dhufuu dandeessi beeki. Booruu haadha teeta tasideessa irratti dhufuu dandeessi beeki. Abbaa kee kasi dhala irratti dhufuu dandeessi beeki rakkoon tun. Rakkoon tanaa oliillee nu qabachuu dandeessi. Akkamitti keessaa baana, akkamitti rakkoo akkanarraa waltiisina, rakkoo akkanarraa akkamitti dhaabbanna irratti kanarratti xinxala, kanarratti yaaddawa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan kana waan fideef qaba. Anaas na gorsuuf, atillee si gorsuuf, rakkoo argamturraa waa barachuufi, rabbiin gingilchee addaan nu fooyuufi, kan kanatti gammadu, kan kanatti rifatee gaddu, kan furmaata barbaaduu fi kan rakkoota na guddisuu barbaadu rabbi gingilchuu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala obbaliyyan keenya kana lamaan araarama isaan jidduutti argameef rabbiin dubbii tana akka hin argameetti dhabamsiisuu danda'a rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaafu rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaa miti rakkoo argamte tanaa miti. Qindii shirkii rabbii isatti godhan rabbi araaramuu rabbii ni araarama. Namaaf araarama. Qindii shirkii wanti diliin rabbitti qindeessuu ol rabbi biratti guddaa hin jiru. Diliin minal akbaril kabaayir rabbitti qindeessuurraa. Rabbii tokko rabbii lama godhuurraa wanni rabbiin sanillee inna allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Rabbiin osoo rabbitti qindeessinu yoo duune qofa nuuf hin araaramne malee rakkoo badii argamtuuf ummanni salafa dhaggeeffadha. Ummanni salafa ummanni nurra gaggaarii waan jechaa turan osoo diliin teenya cincaa qabaatte jaan osoo shurufkaa qabaatte diliin teenya silaa lubbuudhaa namni shurufkaa dilii teenyaatiif nutti hin dhihaatu jaan. Tokko tokko keenya osoo doosee isaa gad bananii arraan tana. Tokko tokko as taa'een ilaalaa jiru kana. Tokko tokko keenya osoo doosee teenya gad fuudhanii, osoo faayila keenya gad fuudhanii, osoo arraan tana guyyaa dhalannerraa guyyaarra jiru kana osoo gad fuudhanii, wallaahi wa rabbal ka'aba, osoo hagaa feeteef qulqulleessite, osoo hagaa feete ani nama gaariidhaaf ifin jechuu barbaadde, wallaahi waan ati hin beene tasibbaatu jira. Rabbiin guyyaa qiyaamaa quraana keessatti dubbate warroottan osoo nuti gaariidha jaanii ibsahan dooseen isaanii galmee isaanii waan biraatiin itti gabbaatee jira jedha rabbi subhaanahu wa ta'aala. Fabadaa lahum sayyi'aat, badii isaan ifitti quwwan qabne ta'e isaan ifitti hin beene ta'e isaanitti gabbaatee jira jedha rabbi subhaanahu wa ta'aala. La'alla masjiidaan dhaqaniin salaata niin qaraasisa, ana caalima, ana sheekha je'eef qulqulleessuu niin danda'a fakkeenyaaf. Laakiin immoo karaa kana osoo masjiida dhufu, osoo makiinaa of jiru waan na mudatu hin beeku. Imaamarraa, mu'azzinarraa, nama mu'azzina, nama dhaabbatee azaana godhu jiru, nama dhaabbatee azaana godhu jiru, intaloon tokka hoggayyuu ni beetan biyyatti namni ol bahee azaana godha. Allahu akbar, Allahu akbar. Hogguu inni azaana godhu intaltii bareedduun akkaan bareedduun karaa inni azaana itti godhu sanarra dabarti. Azaana inni hoggayyuu bise godhu osuma azaana godhu karaa kana gaa rasuulli rabbi alayhisalaam maal jaa ijatee san qaqqabadhaa jaami gaa inni azaana godhuuf jabanatee lallaba. Intaltii ija irratti buuti. Laalalaan amma kun diliidha fakkeenyaaf azaana godhu jira. Boodarra namtichaan suni ijji intalaa sun summiitti taatee jaalaltii ijumaan isa seentee mu'azzintichi namni mu'azzinaa sun waliyaadu billaah boodarra isii jaalate jennaan
atinatti heerumuudhaaf jetteen. Atinatti heerumuudhaaf amantii kee jijjiirachuu qabda jetteen. Amantii kee jijjiirachuu qabda jetteen. Waliyaadu billaa namtichi suni amantii isaa jijjiirate Sheekh Mahammad Al-Arifi qissaa kana isaa dubbatuun dhagee duuba. Hafidhahullah. Amantii isaa jijjiirate yeroo inni akkuma amantii isaa jijjiirate isii fuudhuudhaaf yaalii godhu kortoomoo bakka tokko ol koree barandarraa kufee achiin du'e duuba. Haayigaa amantii islaamarraa bahe duuba. Balaa akkana nama mudatu obboleen islaamaa hin beekan. Akkatti ollee beena. Akka itti dabarsuu deemnu hin beeknu. Akkaataan kana booda ani ta'uu hin beeku. Waan ati si mudatu deemu hin beektu. Waan ilmaan kee mudatu deemu hin beektu. Rakkoon takka yoo argamtu yaa rabbii kiyya ka rakkoo tanaan nallee hin mokkarin galanni keeti jettee yaa rabbii irraa na tiisi. Obboleeyyan keenyaas irraa tiisi jennee bifa qalbiin cabxeen bifa qalbiin nu rifatteen akkasitti waa'ee olii godhuu qabna malee yeroo rakkoon argamte. Yeroo rakkoon takka argamte waan dandeenyu rakkoosan dhaabuudhaaf dhabamsiisuudhaaf rakkoosan eewaluu irratti yaalii godhuu danda'uu qabna obboleen islaamaa. Rakkoo argamtuuf itti gammaduu hin qabnu. Kana hubadha. Kanaafuu rakkoon eegaa argamte maaliif argamte miti akkamitti rakkoosan dhaabnaadha. Taate waan taate isaan deebisuu hin dandeenyu. Kanaafuu hundi keenyaahu garuma hundaanu sodaa rabbii keessatti of eeggannoo godhaa adeemnu waa hunda keessatti rabbii haa sodaannu rakkoota akka gartee nutti lafa hin kaasne hadara rabbiif ja'anii fixanii ajjeesanii jiran dubbii tana kanaafuu nurraa fixa isinilleen dhumatte muramte culamaan irratti chaappaa dhoonii jiran fixanii jiran haga dandeessan nurraa fixa yoo fixuu baattan immoo.